التقيت ثلاثة من الشباب. Dardara sadii wajjin wal qunname. الطرق الشمالية. Karaa bitaarra walitti dhufne. ساعة متأخرة من الليل. Halkan irraa gama boodaatti. توقف. Dhaabbadhaa. ركب الثلاثة. Isaan sadeenuu ni koran. ركب الثلاثة. قلت أين تريدون؟ Eessa deemuu feetanii قالوا jeen. نريد الدمام. Dammaamit deemuu feena jaan. دار بيني وبينهم هذا الحديث. Haasofni kun nu jidduu deeme. قلت ماذا تريدون من هناك؟ Iddoo sanii maal قالوا feetan? نبحث عن وظائف. Hojii barbaada yaan. ولا عيب Qaanyiidha. أن الإنسان Ilmi namaa يسعى في طلب رزقه. Rizqii isaa barbaada deema. كل العيب. Garuu qaanyiidha, cuftinuu qaanyiidha. Duniyaadhaaf ni baana. لا نخرج لأوامر الله جل في علاه. Garuu ajaja Rabbiitiif hin نخرج baanu. لقضاء حوائجنا. Ni baana hajaa keenyaaf. أكلنا وشربنا. Nyaataa fi dhugaatii keenyaafis. نادينا. Lallabbii Rabbii nu lallaban. Kottaa karaa salaataa, kottaa karaa milkii. نتهاون Haa deebinu kottaa. بالاستجابة لنداء الله. Eebaltii fi qacilloo Rabbiitiif. قلت Niin ماذا jeen. تريدون من هناك؟ Iddoo kanaa maal feetanii قالوا jeen. نبحث عن وظائف. Hojii barbaada dhufne. لا عيب. Qaanyii mitiin ما هي jeen. شهاداتكم؟ Gummaan teessan maali? المؤهلات التي تحملونها. Waraqaa sadarkaa kamii قال qabdan? الذي بجانبي Kamuggaa jiru nan jee. عندي شهادة ثاني متوسط. Ani waraqaa ragaa وأنت lammaffaatiin اللي qaba. وراء؟ Jaanus ni قال jee. أنا أول متوسط. Waraqaa ragaa tokkoffaatiin وأنت qaba. الثالث؟ Sadaffaa ni قال jee. أنا لم أكمل الخامسة ابتدائية. Ani kutaa shan hin قلت xumurre. ما شاء الله. Maashaallaan jeen. Jabeenya. لكن هي ليست المؤهلات. Garuu isin jabeenyaa miti. هي ليست المؤهلات. Garuu isin jabeenyaa miti. الأمر لله من قبل ومن بعد. Ajajni duraanis boodaanis kanuma Rabbiiti. قلت هذه الشهادات In jeetu waraqaa ragaati. المؤهلات. Waraqaa ogummaati. صدقوني. Garuu dhugaa naa hima. كنتم مع صلواتكم. Isin salaata salaatu jirtan. قال الذي بجانبي Kan moggaa kiyyaan jiru hin jee. لك أم أكذب عليك؟ Garuu kijiba siin hin jiru. قلت إن كذبت Yoo kijibdeen jeen. أنت تكذب على نفسك. Lubbuteetti irra لا kijibdeen jeen. يضرني كذبك. Kijibni kee nan miidhu. ومن يك كاذبا Namni haa kijibu ta'e. فعليه كذبه. Kijibni isaa isuma قال irratti. أنا ما أصلي. Ani waan salaatu jeen. أنا Ani لا أصلي. hin salaatu. قلت كافر. Kaafiran jeen. قال لا. Ni jee lakkii. قلت بلى. Dhugaadha. فالعهد الذي بيننا وبينهم Beellamni jidduu keenya lamaan jiru. Salaata. فمن تركها Namni dhiise فقد كفر. dhugaa kafree jira. كم هم من الكفار من أبناء المسلمين Ilmaan musliimaa meeqaatu kafree الذين jira? لا يركعون ولا يسجدون. Warra Rabbiif gad hin jenne, warra Rabbiif hin sujuudne. حدث ولا حرج. Hedduu dubbatama. قلت للثاني وأنت؟ Ka lammaffaatiin ati hoo? قال أنا خير منه. Ani isarraan caala. Akkamittiin قال jeen? أنا أصلي من الجمعة إلى الجمعة. Ani jummaa salaata. قلت أنت مثله. Atis fakkuma وأنت isaati. يا ثالثهم؟ Atoo yaa ka قال sadaffaan. أنا أفضل منهم. Ani isaan lachuun hin caala. قلت كيف؟ Akkamitti? قال أنا أصلي في اليوم صلاة. Ani guyyatti tara lamaan salaata. أنا أصلي Ani salaata في اليوم صلاتين. guyyatti tara lama. قلت هذا دين جديد. Kun diina haarayaan jeen. أم لهم شركاء Saahibbaniitu شرعوا jira. لهم من الدين ما لم يأذن به الله؟ Waan Rabbiin isaaniif hin ayyamin karaa godhatu.